Dhaladhee kan hin guddadhe naannoo Oromiyaa keessatti akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2005 gara biyya Arabaa deemee jiraachuu jalqabe. Maatii na wajjin jiraadhu akka tasaa ta'e maatii baay'ee gaarii turani. Amalli isaanii baay'uma hin rakkisne, amalli koos isaan hin rakkisne. Dafeen amala isaanii, haala hojii isaanii hundumaattiyyuu nan bare. Madaamiin koo baay'ee nama gaarii waan taateef haala hojiillee suuta jettee waan na barsiisteef homtuu natti hin ulfaanne. Ijoolleen isaanii akka obboleetti isaaniitti na ilaalu. Madaamiin koo akka ilmoo ishiitti na ilaalte. Baay'ee naaf yaaddi, baay'ee na jaallatti. Guyyaa tokko fuula badaashii irraa argee arraba badaashii irraa dhagaye hin beeku. Yoon dogongorillee teessee na gorsitee na hubachiiste malee na ifattee na rifaasistee hin beektu. Baay'ee walii galee gammachuu guutuudhaan isaa wajjin hin jiraadha. Isaanis hojii koo fi haala koo amala koo hundumaatti gammadanii na wajjin hin jiraatu. Guyyaa tokkoof qofummaan natti dhagahame akka nama biyya ormaa mana namaa keessa jiraatutti gaddee hin beeku. Yoo wanti na rakkise jiraatellee dafee dhaqeen akka haadhaatti ishee mariisisa. Isheenis daftee waan na rakkisees furmaata naaf laatti turte. Guyyaa tokkoof mindaa koorraa kuttee wanta na barbaachisu naaf guttee hin beektu. Ofii isheetiif qarshii isheetiin wantoota na barbaachisan hundumayyuu naaf gutti malee. Guyyaa tokko mindaan koo ga'eera jedhee ji'aan ishee gaafadhee hin beeku. Isheetu ofii isheetiin beekee mindaa koo ji'a koorratti naaf erga malee. Waggaa 3 isaa wajjiniin jiraadhee gammachuu fi nagaadhaan osoo jirru akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2008 ijoollee isaanii gara biyya Awustiraaliyaatti erguu barbaadani. Madaamiin koos yaada tokko naa kaaste. Nuti ijoollee keenya gara Awustiraaliyaatti erguu barbaadna. Nutis yeroo yeroodhaan dhufnee achitti isin ilaalla. Isaanis deddeebi'anii gara kana hin dhufu. Kanaaf immoo isaan wajjiniin akka deemnuu fi murteessineerra. Yoo fedha qabaatte naan jette. Kanaaf immoo nama asitti nu gargaaru fiduu barbaadna naa jette. Anis yaada ishii kana fudhadhee hiriyaan koo tokko immoo maatii ishee rakkisa wajjiniin akka jiraattuu fi jireenya akka isheedhaaf hin mijanne yeroo hundumaa kan natti himtuu fi kan boochu tokko jirti turte. Anis jabaadhu aayizoos jedhee ishee jajjabeessaan ture malee oomaa isheedhaaf gochuu hin dandeenye. Madaamiin koo yaada kana ganaa kaafte. Nama fiduun isaanii eeganuullee jedheen. Madaamii kootti mee hiriyaan koo as dhufuu dandeessi? Yoo fedha kee ta'e nama hin jaalladhuudha, nama gaariidha jedheen itti hime. Isheenis tole kaa, hiriyaan kee akkuma makee nama gaarii taati waan ta'eef fiduu dandeenya, natti tola naan jette. Tole jedheen. Anis itti walii galeen hiriyaa kootii bilbilee haala jiru hundumayyuu ittan hime. Madaamiin koo nama fiduu barbaadde waan ta'eef dhuftee bananan hojjadhu kana hojjechuu dandeessaa jedhee gaafadhe. Isheenis tole jettee baay'ee gammaddee. Durayyuu rakkina keessa waan hin jiruuf jijjiirrachuudhaaf haalli waan naaf hin mijanneef ammammoo baay'ee natti tola naan jette. Anis egaa waan jiru hundumayyuu madaamii koo wajjiniin mijeessinee gara mana kanaa akka isheen dhuftu taasisnee wajjiniin jiraataa haala manaa fi hojii hundumayyuu itti hubachiisaan baay'ees waan isheetti hin ulfaanneef hubachiisaan dhufe. Osuma wajjin jiraannu madaamiin koo fuulli ishii, haalli ishii hundumtuu natti jijjiiramaa dhufe. Guyyaadhuma guyyaadhaan fuula madaamii koorraa duraan argee hin beekne arguun jalqabe. Yaanni ishii hundumaa aaraa natti ta'aa dhufe. Kun hundumtuu naaf hin galu. Maal taate? Maaltu uumame? Jedheen shakka malee. Maaltu akka ta'aa jiru? Homtuu naaf hin galu ture. Yoo waan tokko hojjadhees hin bada malee wanticha akkan hojjadhetti deebi'ee bakka isaatti hin argadhu. Garuu isheen hiriyaan koo ani jaalladhee gara mana kanaatti fide waan hundumayyuu akka isheen jireenya koo keessa galtee narkaa booressaa jirtu anaaf hin galle ture. Deemsi keenya waan dhiyaateef guyyaa tokko madaamiin koo meeshaa hundumayyuu sirreessaa naan jettee ijoolleedhaafis anaafis ofii keetiifis shaanxaa sirreeffadhaa sirreessaa naan jettee nu ajajje. Nutis meeshaa ijoolleedhaafis kan madaamii koos kan koo sirreessinee haala hundumaatiin bakka isaa qaqqabsiisnee shaanxaa keessa goonee anis galgala gara kilaasii kootii galee narrafe.
Ganama yeroon ko madamin ko baa'ee lulaa jirti baa'ee iyyaa jirti turte. Anis ka'e maaltu ta'e jedhee yoon gaafadhu warqii morma kootii badeeraa eessa jira argitaniittu naan jette. Kun anaaf yeroo jalqabaatiif egaa mana isaanii dhaqee turtii waggaa sadii keessatti kan hin dhaga'uudha. Guyyaa tokkoof meeshaan badeera kan jiru dhageenyee hin beeknu turre. Anaaf waan haaraadha. Wanti amma ta'aa jiruu fi fuulli nan argaa jiru hundumtiyyuu aaraanatti ta'eera. Kun waan haaraadha. Yoomii kaaseetu warqiin badee jedhee gaafan gaafadhu hin beeku. Warqiin morma kootii hin jiru dafaa barbaada naan jette. Anis barbaaduuttan ka'e isheen ilyaan koos na waliin barbaaduutti kaate. Hundumti keenyayyuu bakka hundumaa olii gaddiigne barbaanne ni dhabne. Egaa shaantaa keessan fidaa jedhanii anis shaantaa koo fide. Isheenis meeshaa ishii fiddee lafatti gadi naqxe. Meeshaa ishii keessaa omtuyyuu hin argamne. Kan isaaniis shaantaa isaanii diddiigne barbaanne omaayyuu hin arganne. Anis fidee shaantaa koo lafatti yeroon gadi naqu warqiin morma madaamii kootii shaantaa koo keessaa lafatti bu'e. Madaamiin koo baay'ee natti yite. Anis akka nama bakakkaanitti bu'ee bakkan jirutti gadin dhume. Sagalee uursaa guddaatu gurra kootti dhagaa malee waan tokkollee adda baafachuu hin dandeenye. Lafatti akka bishaanii waan hin baqee natti fakkaata. Waan hin dhangala'een ofitti fakkaadha malee dhaabadhee waan ta'aa jiru waan hin argaa jiru natti hin fakkaatu. Madaamiin koo takka harka ishee natti diriirsitee hin beekne yoo na sossobuudhaa fi na hammachuudhaaf ta'e malee hiixattee rukuchaa guddaa tokko na rukutte. Rukuchaan ishee omaayyuu natti hin dhaga'amne. Yeroo sanaaf otoo biddayyuu natti keessee gubaansaa waan natti dhaga'amu natti hin fakkaatu. Baay'ee qaamni koo sammuun koo of na wallaaleera. Baay'ee rifadhe. Kun wanta takkaa ta'e hin beeknee fi anaaf waan haaraadha. Wanti ta'e kun anaaf haaraa ta'uyyuu garuu hiriyaa koo sanaaf waan haaraa hin turre. Wanti ta'e kun waaqayyoo qofaaf ifa malee anaaf yeroo sanatti omaayyuu ifa hin turre. Madaamii kootiif illee yeroo sanaaf ifa hin turre. Baay'ee rifadhee waan tokkollee dubbachuus hin dandeenye. Xiqqoo dhaabadhee madaamiin koo baay'ee natti iyyite. Waci guddaa mana keenya keessatti gaka'ee booda isheenis warqee ishii fudhattee meeshaa kee gara shaanxaatti deebifadhu naan jettee barandaarratti shaanxaa koo baasee akkan kaa'u na goote. Anis tole jedhee barandaarra shaanxaa koo kaa'e. Waan ta'aa jiru kana ana miti kan kaa'e ani hin argine jedhee ishee hubachiisuuf yoo yaaleyyuu isheen na dhaga'uudhaaf carraa naaf hin kennine turte. Anis baay'ee gaddee omaa dubbachuus hin dandeenye. Wanti hin jedhus waan na jalaa badeef calli. Liseetuman barandaara taa'ee achuman bulee. Isheenis tikkeettii naa hojjattee guyyaa lama booda gara Itoophiyaatti akkan galu na goote. Anis gara Itoophiyaatti guyyaa lama turte. Guyyaa lama keessatti nan gale. Maatii kootiif waan jiru ibsuuf illee hin dandeenye. Baay'een gaddee sammuu koo of na wallaale. Wanti jiru hundumtiyyuu natti dukkanaa'e. Baay'een nan jeeqaman ture. Maatiin koo na jajjabeessanii obsanaaf kennanii waan hundumayyuu akkan danda'e simadhu na godhani. Hiriyaan koowwanii waan gaarii yaadee fi mana nan itti boqodhe mana nan keessa gammachuudhaan jiraadhe keessa isheenis gammachuudhaan haa jiraatu carraa nan argadde haa argattu jedhee bakkan ofii jiraachaa turetti ishee fide bool'a kanaaf qottee du'aaf na qopheessite. Jiruu koo akka isheen na jalaa diigde omaayyuu naaf hin galle ture. Hiriyaan koo anaa olitti fooqii sadaffaarra jiraattu madaamiin koo madaamii ishiitti himtee turte. Waan hundumayyuu dhaqxee waan inaan hin goone goote jettee akka isheetti himtuu fi waan inaan hojjadhee na jalaa balleessite isheetu balleesse jettee akka isheetti himtuu itti himtee turte. Amala ishii jijjiirratte waan hundumaa balleessaa jirti jettee madaamii ishiitti waan himtuuf madaamiin ishii immoo hiriyaa koo ishee fooqii sadaffaanuu olitti jirtu sanatti hin himti turte. Egaan biyya galee waan ta'e hundumaa kana sammuu koo tasgabbeesse. Isheedhaaf yoon bilbilu waan hundumaa waan ta'aa jiru kana natti himte. Warqii kanas isheen fuutee shaantaa koo keessa akka keessee naaf gale. Isheen tariitee ana gara Awustiraaliyaatti na erganii ishee gara Itoophiyaa galchu jettee waan yaaddeef kana hundumaa qopheessaa turuu dandeessi. Isheedhaafis hin milkoofne. Jireenya koo diigdee abdii koo booreessitee boollanaaf qotte malee ofii ishiitiifis isheedhaaf hin milkoofne. Ani garuu gaarummaan isheedhaaf yaade gaarummaan isheedhaaf godhe. Isheen garuu boollanan itti awwaalamuu naaf qotte. Jiruu koo na jalaa booreessite abdii koo na jalaa dukkaneessite. Hiriyaan baay'ee jaalladhuu fi hiriyaan baay'ee kabajuudha.
Anis yaaliin egan Itoophiyaa galee hin teenye yaalii garaa garaa godhee waaqayyoo na milkeesse amma gara Awurooppaatti godaanee biyya Awurooppaa keessan jiraadha. Jireenya gaarii fi boqonnaa qabu jireenya gammachuuttan jiraadha. Hiriyaan koo boollanaaf qotte garuu gara Itoophiyaatti yeroo dhuma sana turtii ji'a muraasaa booda akka ishiin deemtu taasisanii isheenis gara Itoophiyaa galte. Deebite gara biyya Arabaatti deebite amma ammallee biyya Arabaa keessa jiraachaa akka ishiin jirtu nan beeka. Namaaf gaarummaa goonee namarraati gaarummaa arganna jechuun tasuma waan hin danda'amnedha. Seenaa kanarraa waan baay'ee akka hubattanii abdii guddaan qaba. Namni waan gaarii gooneef, namni jireenya isaatiif karaa gaarii qopheessineef, nama gaddineef, namni yaanneef deebi'ee bool'a akka nuuf qotu, deebi'ee akka nu miidhu, akka barru abdiin qaba. Yeroo hundumaa namaaf gaarummaa gochuun namarraati gaarummaa deebisnee argachuuf miti. Keessa keenya namaaf amaan hin jiraatin, namaaf nuti amaan ta'in malee gatii gaarummaa keenya immoo waaqayyo akka nuuf kennu, gatii gaarummaa keenya waaqayyo biraa akka argannu shakkuu hin qabnu. Yeroo hundumayyuu namaaf amaa gochuurra namni amaanuu gochuun gaariidha. Jireenya keenyaaf milkaa'umsaaf nuu ta'a waan ta'eef yeroo kamiyyuu namarratti amaa yaadu, jireenya namaa diiguu karaa qaxxaamuraatiin milkaa'umsa barbaaduun miidhaa malee bu'aa tokkollee nuuf hin qabaatu. Yeroo kamiyyuu obboleettii keenyaaf, hiriyaa keenyaaf, nama beeknu kamiifiyyuu boolla qotuu fi jireenya isaa jalaa diiguu osoo hin ta'in karaa keenyaan waaqayyotti kennannee jireenya keenya milkeeffachuuf otoo dhamaanii baay'ee